jawween gudiin godhe wallahi awanta nanna udeemete amar edani di magara Kilimanjaro kore jira edani mucayo butetan manni ararge miskina jima oda bitege sinana karsi gabbara man gafata mal tu gara Kilimanjaro tige habibi bosona tin bade mucatin boso furate gara Kilimanjaro tin kutte bar እኔ ደስ ብሎኛል በጣም ደስ ብሎኛል ገሩ ከጋፊነት ተየ ሸመረን ሚሊየና ኩማ ዲበሜ ቀለካ ያማን ጃርቲ ነማ ተዮ ሰገሌ ጆር ፖስት ጆር አርጊተ ካፈቱ ፍጮቱ ከንሳ አካተን ኢቲ ዶክተር ኢሊሊ ጨሮምቴ ጃዌ ጉበር አበቴ ገላልተ ኩኒ ከራከሚን ከነ ሸመረን ኦሮሞ ኢራበራቹ ቀብዲ ዶክተር ኢሊሊ ኢራ ሸመረን ኦሮሞ በራቹ ቀብዲ ቶኮ ፈረቲ ወላሂ Sungguh gua Rabbi. She is smart. Mucayon himbarat tere himbarat. She is smart. Shamarran Oromo, Dr. Ilili irra barachu qabdi. Maal biyo jetarama. Jaartin hoggantota Oromo, hayyota Oromo guutuun isii ama. Tajo arwaanle sabboontuudha Oromo dhamaa hin mushkila. Also shamarran Oromo guutuun akka Dr. Ilili karatti smart taate hayyota Oromo gootota Oromoo jabeeffatte jechuudha sila beeytonni Oromoo ergaman. Are you understand? Qabsoon shamarran kenna tokkoffaan dhiira keessan akka itti boojitan irratti hundaa'udha. She is smart. Wallahi Dr. Ilili ani baay'ee dinqisiifadheera. Namicha gana ga'u osuma jennu diyaasbooraan gabbayaa karaa cufa. Ani jedhanii bitanii diyaasbooraan hiriira karaa cufuu qaba. Ambala tertarik. Malah tertarik ya orang boleh tipu penjara dua kawabak ya ta. Nabi dah jadi kita ini. Ya? Malah tertarik di diaspora boleh tipu Barbado. Mewah jauh rupa mana anjatan. Nuti jadan macam di sejen. Laka isa goti tim martai rata ajar. Ay dadaki. Baga namni gide jaartii dhameeffatu waan dullatti mallaqa qabdu manaamini fokkattuu itirratti kufa baguma mucayyoo bareedduu tararkatti kufte garuu baga kufte wallahi I am so happy baay'ee si gammadeera yaw anama waa hundalee dubbachuun barbaadu an jawaarin baay'ee jaaladha beeytani anama gide haasa'e viidiyoo kiyya mummurtanii olii ga'ooftan rakkoon keessatti an namni Oromoo keessaa jaaladhu biyyoon isatti salphatu Haceef Jawaari baay'ee jaaladha. Kanatu dubbachuu na dhoogatanii galee akka fedhe. Nama jaalattu akka feete qoosallee yoo dubbatte osoo tasa viidiyoo kee kana dhagaye waan ati qoosaaf jette si galee qalbiitti cabuun mala. Nama jaalatan qalbii ofitti cabsan. Ani baay'ee gammadeera. Jaraaf baay'ee gammadeera. Jarri mucattiin garuu bar ajaa'ibaati. Shaarukaan taate. Ani bar kanaaf uummanni kun fiqir hizbinoo jedha bar. Uuzu billahi min shaytaani rajiim. Hinjirti amma dhalaa Oromoo keessatti akkana. Liqimsite. Ya Rabbi jaartii akkana nuwiri takkatti gubbaa kana dhaabattee ija keessa gannulaa subhaanallahi gooticha wayyaana caccabsee 4 kiiloo yaase kunoo ililliin boojitee harkaa qabdi ya Rabbi qabda hin dandeettaati. Jaartii akka daaddichaa kana nuwiri wallahi ay shamarran Harargee kun maaliif nuuf xaqqooy qoy isin nu dhiiftanii uummanni Harargee kun jira bar maa nu dhiifne qoy maaliif akkatti onnee nama baxabbaxan Mashallah jira ummata buda ya Rabbi jaartii akkana kana nuti she is doctor she is smart yooni mul nyaata ufittiin guddisinaa lakka shamarran keenya nyaata ufittiin guddisinaa isin jedhu xiraata na godhatan nyaata ufittiin guddisinaa yoo isin jedhu gaafa nyaata ufittiin guddisuu dhiifte shoof harka daaddaa bakka jiru laal ijji kee haa balu lakkoon bine nyaata ufittiin guddisiin jedhu dibdu amma laalime mul'i laal mul'i jaartii gootaa laaliitiin jedhu laal dhummish nadhaa ruuza kan bargar quftee gizee arruuza ufittiin guddisiin jedhu ijanatti diimesit laali am laalika laal waan ani sitti himaa ture amma takbaar illaali haa ati nama taatuuf haa ati goota fuutuuf haa goonni si jaalatuuf gaafa goota teerumte goota deettasaniif bakka gaarii siif hawweetiyan ishuuf mee warri yookaan naddi akka diinatitti na jibbitu har'a laali gidee doktor Ilillii bakka dhaabatte kan argitu na galateeffatta moo na galateeffatta
Dhangalateeffattu waggaa jaha waggaa torba ruuza qannati jedheetitti himaan turre si gorsaan turre Doktor Ililiin gorsa kiyya dhageette jechuudha. Doktor Ililiin gorsa doktoraa dhageettet barumsa barattetti fayyadamtet goota jaalalaan boojite jechuudha. Sakaaltee waggaa afurii faxuun goote jechuudha Facebook irrallee dhabama goote kun yaalaa jirti kophaa mana keessatti. So shamarran keenya smarti ta'uu qabdan jechuudha. Congratulations dada inda Dr. Ilili congratulations baga gammadda baga wal fuutaan kun suuraa biti bar addunyaa guutuu irra haasaa jira si inni Al Jazeera miidiyaan guutuu irra dubbataa jira. La ilaha illallah hin bareedde ijoolleen hin bareedde suuraa wajjin kaatee wajji kaatee bar walli qimsanii bar Allahu akbar kan suuricha laaluu dadhabeenu wallahi ያው እንደዛ ነው ሱሪች በጣም ባኤ በሬዳ ጃዋር ጋሩ ቀሩት ዳበር ቀሩት አካስራ ወሪ ዋይ ቡቲ ነማጥ እንጠሉ ግርግሪን ጎነ እረቻ ከናን ሰበበ ዱብ ቆልጎለ ዳደን ኩታ ኦሮሚያ ኩረቶኮ ከሳ ተባርባደ አባ ባርባደ ፉዱ መፍቱ ነው ወላሂ አማለ ሸመረን ከነ ቀብሶ ከሰን ኢትፉፉ ቀም ቀብሶን ከሰን ኢትፉፉ ቀባየቹ ቀብሶን ከሰን ገና kun eegaluudha malee gana waa meeqa isin eeggata abiyyiin gabrummaa jalaa baasuu qabdan gana Doktor Ilillii irraa sistema tarsiimoo qabsoo fudhattanii abiyyiin hammachuu qabdan tokko kana lammaffaa mootu kaadireef kaabineen bilxiginaa hundi keessan galatooma namni naman galateeffan rabbiin hin galateeffatu jedhani abiyyi illee galatooma finfinneen afaan qofaan ta'e Oromoo osoo hin ta'in qaaman akka ta'e Oromoo taate agarsiiftan addasiin nuun illee galatooma hundi keessanuu galatooma thank you very much galatooma walla jaarsa keessan qarreen Oromiyaa sirraa fudhatte diyaaspooraan erga duri diyaaspooraan jaarsa namaa doolaaraan sossobdee fudhatti kun amma qarreen biyya keessa illee fudhachuu eegalte baga gumaa baafatte Doktor Ililliin baga gumaa baafte akka diyaaspooratitti illee yoo dubbanne isinitti baga duriyyee biyya faranjii hundi keessan baga likkii isin galchite isin miskiina meeqarraa fudhattan miskiina meeqarraa jaartii fudhattan miskiina meeqarraa jaarsa fudhattan nuti Afrikaa keessatti waan fuunu dhabnee akka itti fuunamnee osoo jennu doolaaraan sossobdanii dharaa xixiqqoolee tana dubrummaa balleessaa turtan qeerroo xixiqqaa kana mudhii kutaa turtan baga isinitti nun taamaxallaችሁ waayuraadha wallahi Doktor Ililliin baga diyaaspooraan mataan dhukkubeema laa ilaaha illallah wallahi baga isinitti wallahi maal fiddarree beeyam karaa cuuftanii akkam taatan akkam taatan jaarsa keessan dargaggeessa keessan fudhatte qarreen biyya keessaa mee maal taatan wanni dhufu jira doolaar fiqir ayhonim kanaaf fiqir tamaaruu isin jenna ba doolaar fiqir ayhonim ana isinitti hima doolaariin fiqiriin ta'uu yoo ati mana keessa deemtee oh my god minaamin bitirqisee akkasii didde yoo ati didde akkanatti biyya deemnee akkasii hirkaa fudhatan beerri biyya faranjii warri jaarsa keessani shaantaa isaa alatti darbitan akirri keessan akkas tayaa jechuudha. Shuftuu jaarsa keessan jabeeffadha bixi dhiisa qarreen biyya keessa tokko isin harkaa fudhatti naggar ko'achuudha. Funfun jechuu dhiisa dhaabbattanii haftanii doolaariin jaarsa namaan ta'u kabaja jabeeffadha jaarsa keessan yemi ciqinciq ነው ciqinciqii dhaabbatanii እሺ አይራን ኩኖ والله amma diyaaspooraan karaa cufu kan wara waan dhabne suuta hagaafannu tolee takka jira tokko kana lama kaan kophaa kennaa waliif haa kabajnu waan walitti qabnu waliin haa kabajannu difiin matti isinitti hima lama jira lama sadaffaa shamarran kenna abiyyiin jaalala qabsiisuuf halkanii guyyaa haa qabsoofnu sini galee abiyyitti illee dhalaan Oromoo heerumuu qabdi arfaas illee tara Oromooti sabboontuu Oromooti yoo wal ta'an shari'aan haga afuriiti yoo wal dhaban illee rakkoo miti yoo wal ta'an shari'aan haga afuriiti gana daaddaa lamatu hafe yoo wal dhaban immoo illee rakkoo miti maftaachoo no biyya dimokiraasii jiran arfaas illee nuti hin jaalanna haadha Oromooti abbaa Oromoo illee hin jaalanna ililli illee hin jaalanna doktora sadiinuu ija kenna kamirgaatii fi kabitaati ililliin immoo baxam እናደንቃለን ማለት ጃውሄ kun osoo dhalaan amaaraa kun akka fudhattee hoolu jedhu qabdan bar isii galee ililliin garuu gileen gaara Kilimanjaaroo ba'ullee wajjin bayaa turte daa'ima ispoortanyaadha doktoriidha yoo mataan bowwaafatee nuu yaalti namicha kana nuti hin jaalanna
yoo mataan bowwaafate nuu yaalti yoo inni Ameerikaa deemu wajji deemti yoo inni Kanaadaa deemu wajji deemti yoo inni Awurooppaa deemu wajji deemti ifi yoo inni gaara ba'ullee gaara wajji baati fiide nageenya daaddaa kennatiin she is haadha manaa inda boodigaardii beeytanii boodii akka haadha manaatitti illee yoo feete haadha manatti taatiif yoo feete hiriyyaa taatiif yoo feete boodigaardii taatiif waa hunda taatiif jechuudha. Are you understanding faayo? Laal jette. Ani barkanaaf ummanni Harargee kun this is faranji people yoo anis hin jedhu na amanuu diddan. Wallahi ummanni kun ummata smartidha carratu Oromoo godhe malee ummanni kun faranjiidha yoo hin jedhu na amanuu diddan. Faranjiin takka malee laman beeytu. Bakka osoo isin daari deemtan bira dhayte I love you daaddaa jetteen I love you too jedhan irratti baate fudhattee kutteen jechuudha. Meeqan baroora yaadaan yoo Jawaariin argu walgahii garagaraatitti qaate jedhe viidiyoo kiyya dur jira dur dhaqa laala duran xiinxalinee waa dubbana nuti nama nu dhaga'uu dhabne malee osoo taarfii gorortu Harargeen gorortu ta Jimmaa gorortu ta Shawaa gorortu ta Walloo gorortu ta Iluu gorortu kutaa Oromiyaa kudha tokko keessa osoo gorora yaamtu tuni Harargeedha miti takka malee laman beektu Harargeen takka malee laman beektu si jaalannaan si jaaladhaa siin jette si jaalachuu baannaan deebii siin jette argite daaddaa I love you jette fudhatte jechuudha argatte milkoofte short argatte dhabde bakka gaafadhu bira geennan dhalaan Oromoo akka Harargee kana ta'e nama jaalatu tokko gidee bira geette yoo jaalatteen jaaladha jedhi amma taartii yoo taate kama jaalattu kama yoo sagalee isaa dhageettu jaalala kana himachuun jaalattu tajiin mallee akkasuma hundi fi kutaan Oromiyaa kun hundi isii akkasuma fedha keessa ibsadha waan isin fedha keessa ibsanneef gootonni Oromoo meeqaa bobaan hadhoo jara bulanii shamarran Harargee kana baradha bakka isinitti bara barachuu qabdan ama dalaga rabbi jedha garaan guddatina hudduu guddachuu isinii wayya haadha garaan ta'ina isinii jedhu gurbaa saree nama arrabsusan dubartii xiqqeessa namaan jettan rabbi isin haa xiqqeessu waan isin xiqqeessuu barbaadetii miti kaayyoon kiyya isin guddisuudha duqee taamochi hambargar qannisuut ruus qannisu nadhoon haga ana jibbitu waan jibbitu qabdu asirra kiyya nyaattanii bar ka nyaattan ka arabaati ka faranjiiti ani kaayyoon kiyya wanni waggaa jaha dura nyaata qannasaa isin hin jedheef akka Dr. Ilillii kana bakka gaariitti nama gaarii biratti isin arguufi bakka guddatti nama guddaa jalatti isin arguufi akka isin niitii nama guddaa taataniifi akka isin niitii gootaa taataniifi akka isin goota deettaniifi malee waan takkallee anti akka dhiira Oromoo kallee beera jijjiiruu nama jaalatu miti ani takkitti maal gadhetti nama alhamdulillah jedhee ciisu alhamdulillah imaana qaba afaan badaadha malee na amani kaayyoon kiyya nadha Oromoo bakka guddaaf nama guddaa biratti arguudha wallahi waa takka sirraa homaa quman qaban ati Harargee dhaladhu Arsitti dhaladhu Jimmatti dhaladhu Baaletti dhaladhu Shawatti dhaladhu Wallaggatti dhaladhu Wallootti dhaladhu Ilutti dhaladhu Booranatti dhaladhu Gujitti dhaladhu never give up bakka asitti dhalatte rakkoon qabu amantii feetee hordofii rakkoo sirraan qabu kaayyoon kiyya garuu afaan Oromoo dubbatta waan taateef Oromummaa walitti qabna waan taateef wanni ani garaa kee kana nyaata irrisii simin quxurii ta'ii wanni siin jedhuufi bakka guddaa si higeette si niitii nama guddaa taate si arguudha. Are you understand? Mee waggaa jaha motor bana beeytanii anaa garaa kiyya dhiibee deemuun argitanii beeytu. Akka deema horbeerkee garaa akkata chi dhiibee garaan afaan bira galu. Wallahi I am so happy. Wallahi baay'ee tokko gammadee namu baay'ee gammadee Ilillii by the way goota jaalalaati Ilillii wallahi hai Dr. Ilillii ati dhuguma doktorii dabara ati aanaa wajji waggaa 27 baratuu dhiifte malee you are Itoophiyaa keessatti Oromoon doktoriin Oromoon qabdu doktorii dhugaa matoo ka doktorummaa ofii nutti agarsiifte goota jaalalaan boojite gubbarraa gad ilaalte doktorummaa ofii intalti nutti argisiifte takkitti intala jaarraa abbaa gadaa Dr. Ilillii Jamaal jedhamti dhugaan jiru kana fudhadhu amma isi warri kuwwan illee isii wajjin lakkaamtanii shamarran Oromooti teettanii fincooftan isin shamarranii miti dhiira dhaabadhaa fincaa deema liqimsa yookiin akka Ilillii ta'e argama yoo akka Ilillii taane yoo qabsoofne deema isin dubartii miti dhiira deema dhaabadhaa fincaa nu wajjin fincaa isin bar ummata yoo ansi jaaladha siin jedhe kaayyoo qaba namaan jedhu bar kaayyoo kee kan dhumne kana deem dhaabadhuu fincaa nuti dubartii ta akka Ilillii tana beeyna ta goota jaalalaan kuffiftu beeyna malee dubartii sangaa faasigaaf qopheessan fakkaattee gabbattee we don't like haadha garaa hunda maal goona nuti magaazana ruuzatii magaazana hambargarii maal irraa goona inda Ilillii mee mul'ii isii ilaala lim
Nanti lakkoofsi saddeet mul'ii lakkoofsa saddeeti mul'ii ililii caala guddaa bara garuu bara haa ililii jabaal maqaan nutti goote aboo maqaan kee haa fagaatu wallaahi maqaan kee haa fagaatu wallaahi በጣም ዶክተር ililliin maqaan nutti goote maqaan kee haa fagaatu you are smart wallaahi kanaaf shamarran keenya ammallee isinaaf irri baakaa shamarran keenya hayyoota Oromoo guutuu isii nadho boraafateera faara qabeenya keessa nadho boraafateera faara irri